warreen sheekh shayt ayaa akii wanni kana kun isin raahin bare dulasa madda badda abbaa mana keenyaa hundun wallaalchiftan isinni tani inni fashalees isin hidhaa inni fashalees rabbi wajjin taa'ee hangaan duraan siin jala dhiifamaa abbaa feetetiin wallaani rabbiin sibiraa dhaabbatu wardaa akka furmaatee kana faa alhamdulillah rabbi alamin jettee fudhatta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتوتا بيردفتوتا خينيا الحمد لله رب العالمين قفتا قلني حاجة الحمد لله رب العالمين قفتا قلني حاجة ورانتا نقادفة فيانين دفة فيا قبضيتين أرقم مجهود عندف الحمد لله رب العالمين إسن اللين قلتوما نسنين جيجو دفة قلتوما ماليف إدوكا ونينا ممدنين جرتو wanni nama mudanne hin jirtu asaabiina marra laakiin arraantanaa alhamdulillah rabbil alamin azmaaniin yaaboo namni kamitti kana ol godha yaaboo namni kamitti kana ol godha akkas jechuun ture achiin as deebite anumattu deebite anumaa qabatan jechuun anumaa qabatanii mala na wallaalchisanii jireenya na wallaalchisanii bobbaagalee na wallaalchisanii mana nagalchanii بس قوان هدوغا نمني الرسم مخطا ايقا قفياك ابو في خفياه هنكم قفياك ابو وانا سو بيخ قفياه هنكم نو وانا سو نبيخا هنبيخو يجول اجي دبي ولد بتعبتي اجي ولد بتعبتي سي ولد بتعبتي اما انتنا قزين فياتي جاب والبرد عبد ايرو انو ما سنتوري يجيجون توري انو ماي اكو ما شيخنا نتي عارغانا akkuma sheekni namuufatee akhiran natti aaranitti daawwattoonni xiyaas natti khaares dhiifama naa godha eegaan dhugaa jaaladheetii miti beekaatii miti eegaa ilmi namaa akkana nama godha jeeyyaanne ilmi namaa akkana nama godha jeeyyaanne akkana nu godhanii yeroo garuu naafi bultiitii na wallaalchisanii naafi abbaa mana xiyaa wal dhorkanii naafi abbaa mana xiyaa ilaata godhanii waa ajaa waa jibbaa jiru isuma jibbu subhanallah ilmooniin fi dhala keessaa micooti jibbu micaa jaalachuu sheeka akka qabee dhaabbadduuni aree sheekni toora torbaanii maaliif naala jiraate namni jiruudhaan akkana wal godhuun kun yaa saba xiyataa waan akkanaa kanarraa ta'a mee anirra kutaa jeetillee nagootanii irra kutaa jeetillee caljee waan akkanaatti nama dhiisuullee fokkottuudha amma akkana waliin godhuun kun waa bareedaa miti alhamdulillahi rabbil alamin lubbuu rabbii ba'uu quba qabu malee ilmi namaa niin baasa yoo jeellee baasuu hin danda'a wanni waa hundaa'u rabbii biraa yoo dhufte eedugo alhamdulillahi rabbil alamin jettee fudhatta ta ilmi namaa jiruudhaan nama maraachuu jechuun jiruudhaan nama maraachuu jechuun hedduu takka maaltu nama dhagayeemu jiruudhaan kaf wal godhanii jireenya wal wallaalchisuun kun hedduu hin bareedu warreen sheekh shayt ayaa akii wanni kanaa kun isinirraa hin bareedu losa maaddaabbaddaa warra nageenya hojii qaba warra bultii isaa keessa jiru hunda addaan facaaftanii waan itti hirtaniif waan irra hirtan kana waan mata Muhammadi buusu jirtan kana nurraa dhaaba ilma keenya hunda nu wallaalchistan abbaa mana keenya hunda nu wallaalchiftan waan takkaa namni asaabii keetti hin arkin hunda rabbii kee nagarsiiftan eduga rabbii gaditti achuma nurraa dhaaba yaabo nu dhiisa haa jiraatanii miskiinni carraaqqatee ilmaan satti haa galu bobbee haa galu dhiisa nameen kanneen akka xiyyaatis guutuudha miliyaana akkana ta'u jiru akka wardaa akka furmaatee kana faa namni miliyaana akkana ta'e eeyyuu abbaa mana xiyyaa hin deemtu jecheetiin dhorkuu ture ibiddi immoo kan marra bu'ee gubaa jira arraan tana narra bu'ee arke ansan durallee takka hamtu yaadee hin beeku garaan xiyyaa keessa xaleela rabbii qaaliqaa achi as deebii duraan dhugaadha waan hin jee hunda isniin hima hin wallaantu nam tokko gadi hin baatu jeetiin dhorku ture abbaa mana xiyyaa sheekha hin baatu jeetiin dhorku ture
Sanun darraaw arraa alhamdulillah rabbil alamin abbaa fadhe deemee wallaanuuf abbaa fadhe bira dhaabbachuuf ammaan tanaatu mana hin jiru. Hedduu natti aaree ani isaa fi daawwattoonni kiyyaalleen hedduu natti aaranii akkuma inni natti aaretti daawwattoonni kiyyaan natti aaree daawwattoota kiyyaanis dhiifamaan jaanii abbaa mana kiyyaatiinis dhiifamaan jaan jeetiin arraan tana muradhee daawwattoota kiyya gammachuuti yaasisin garsiisuudhaaf asirratti bee. Duraan dursee dhiifama isin gaafadhe achi boodanillee ammaan tanaatillee wallaansa namaatiif kute. Sheekneen illee hin dhaabbatu. Maaliif narra buute arge. Akkuma na goote kana ilmi namaatis godhaa jirti. Woo mana una goote ilmaa keenya wallaa jette tanaatu ilma namaatis godhaa jira. Saniifuu ani isa manatti hin dhorkadhu. Hanga hubannoo rabbiin kenneef, dandeeyyii rabbiin kenneef haa deemee nama wallaanu. Isinni hiitanii innillee ni hiika. Isinni hiitanii inni ni fashaleessa. Isin hidhaa inni ni fashaleessa. Rabbi wajjin. Rabbi bira dhaabbate isa. Laakiin ammoo ana. Isa dadhabnaan ana kutuu kana. Isa dadhabnaan ana kuttanii anaaf isa akkasitti laata gootanii isatti akkasitti akkaan lubbuun hudhiif caqaa ajjeesinaan jettu isuma kana jibbaa waa ajaa'aa innaan isuma jibbuu waa jibbaa innaan isuma jibbuu ulaa mana kanaan qabatin jee. Isa sandoorkee jibbee bar innaa wadhanaan harka namanni laatti. Harka namatti laattu dhala. Hanga feetee wanna jettillee dhiiratti harka laattu. Subhanallah rabbii tokkichaan argaan takkaa sheekni waan deebisaa guddoo deebisuudhaaf hedduu takkaan fidhaa madda. Kophee harkus ittiin darbadha. Kophee harkus ittiin darbadha waan inni irra kute san oowwa mataa kiyyana oowwu san. Alhamdulillah rabbil alamin rabbiin na gabbaneesse. Rabbiin na gabbaneesseetiin gammachuudhaan. Kuna jiraachuu jira. Alhamdulillah rabbil alamin yaa obboleeyyan kee shukrii rabbiitiin galchuu jira. Shukrii rabbiitiin galcha. Wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Fakkaataa akka xiyyaa kana hunda rabbi haa fayyisu. Akka waan na mudate kana isa mudate hunda rabbi haa fayyisu. Duraan dursee. Sheeknillee rabbi hojii karakkate rakkoo rabbi baasa khaliqa baasa karakkate rakkoo khaliqa baasa ammoo ilmi namaa godhe rabbi hojii sheekniif haa fashaleessu. Duraanillee dhorkuun ture. Amma tana badannumaa hunda dhorku jeetiin jira. Maaliif tanuma na mudatte saniitu ilma namaa mudateetti jira. Ana kuwai ilmi namaa akkana nama godha jee numaa yaallee bar ilmi namaa akkana nama godha jee hangan takkatti wuyyaanni itti sin fikkirre dhugaa sanii yoo deebine itti sin fikkirre laakiin harke alhamdulillah rabbil alamin harke laakiin gooftaa galanni haa ga'u sanumarraa humaatii miti namuutu rabbii wajji jira khaliqaa wajji jira ilmi namaa waan nama godhu waan itti jirtanirraa firraa dhiisaadhaa firraa taa'aadha carraa akka daabulaa kun akhiraa isin dhorkiti wanni isin dalagaa jirtan tun wanni isin nama dalagu jirtan akhiraa isin dhorkiti addunyaa isin dhorkiti nama isin jibbisiifti zuuraa isinirraa fuuti bifa isinirraa fuuti jireenya namaa fi bobbaa gala isin wallaa jetti. Deemtee abbad deebiti. Rabbi wanni namaan araaramnellee waan akkanaa tana. Kabiraatillee si araarame waan akkanaa tana badan. Waa'ee shaytaan waa'ee sharrii tana rabbiin namaafillee hin araaramu. Yaa rabbiin namaafillee hin araaramu waan akkanaa kana ramadaanaas deemu jira ta'uu baddaa. Ilmi namaa akkana gootan san hin godhina. Akkana gootan san hin godhina. Bultii ya wallaalee jireenya kiyya wallaalee sababaan huccuu darbee gandi kuba Allah wajjiga lukuban allaate Allah wajjiga lukuban allaate tun baalagummaa akkas godhe guyyaa keessaa namni kana ta'a baalagummaa akkana godhe sheekni irra nama guddaadha jibbiteetii shabaaba barbaaddachuu deemti namni naan jee fuula kiyya dura dhaabbatanii naan jaane kam sanundaan yaadadde maaliin godhuu dandeega anis awwana jiru akkas nu godha. Awwana jiru sheekha nama laachise malee waa wallaaleetii miti kabajaa dhiiraa waa wallaaleetii miti. Bari isiniin jeeshu dhiira waan dhawanii isin jee wallahi nama waan biraa fixeetiin kopheedhaan. Sheekha hularra kophee baate darbadha. Innilleen baalagummuma jee kanaan beeyne dhuguma sani baalagummuma jee natumu ture. Laakiin gizeeniin akkanatti alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin waan ta'eefu gaddaas gammachuus biraa qaba.
alhamdulillah akka rabbiin na gammachiise kanatti fayyaati yeshaans faanaa deebisee na gammachiise kanatti alhamdulillah namni akkasi qalbii wal dhorkee maraatee piipjee bultiisaa wallaaluu sanirra du'ee qabrii jala ciisuu irra bareedaa fi amma akkaataa isaan nama godhanii ho'i nama godhan kanarra hiijee yoo dhabanii fuula gaariin si dhufanii ni rakkadde naakanni siinjaan qabaatuna kan taaf dhabdummaa haaleenii siyaa kan nu'ettaan saalalaa achi as deebiin yoo hagoon yoo waa nama godhanii nama fayyaa damaasuu nama fayyaa maraachanii shaararra oofuu taakka furmaatee taakka wardaatti haasa'uun fadhu dubbachuun fadhu duraan laakiin amma kana namuudattee alum malaa fi jinnichaan kaamtu na wallaalchittee ilmaan kiyya na wallaalchittee kafii addunyaa na wallaalchittee heera maraatu eegara iffannisuu mana keessa kophaati mana kana keessatti kophaati yaan isiniin jee cufadhee akkasitti galee akkasitti jiraachuu sanii filadhee bar nama harkaa namaa hin fadhu kaniin akkasitti taa'u barate ulaa banaa ciibstaan anjaan alulaa cufeetiin ta'a kana hundaa jira namni jiru eenyaani huccuu ifa caasisiisaa jiran biyya kana keessatti waan akkanaa kana nurraa dhaaba wanni akkanaa kun nurraa dhaabbattu rakkata rakkoo isin baasanii yoo isinirra jiran kadhachuu irra wayyaa bar yoo daddabdanii dalagachuu daddabdan yoo yaatanii kadhattanii irra wayyaa akkana nama godhurra kadhaasan rabbiin aywaa dhugaadhaa osoo humna qabduutillee kadhachuu namaan taatu barnooma jijjiraa deemu kana akkana nama fixaa jira kadhachuullee isiniin taatu obboleeyyan kee waan akkanaa yoo dhiiftan dhiisaa ilmi namaa isiniif ga'a nyaatanii xuroorfattan kalaas isiniif ga'a dhiisaan isiniin jee ammoo sanuma duraanuu akkumaan dhiifame isin gaafadhetti qarraan tana sheeknillee nama wallaan ukkute ani eegaan fayyaa kiyya biratti arge dhibbeen tana makka na jirtuu tanaa miti taa'ee hangaan duraan siin jeella dhiifamaaf xabbaa feetetiin wallaanii rabbiin si biraa dhaabbatu numaan jeen anammoo shakkii irraa hin qabu yoo inuma rakkoo biraan irra fidan malee shakkii irraa hin qabu rabbii kiyyaan hojii jira ammoo waan hin beekun waan rabbiin kiyya naa kannaa rabbiin kiyya naa kanne booda irraa illee aywa akkami irraa illee najjoo kiyyallee rabbiin irraa na gaafata waan hin beeku takka namatti nusu dhibbeen tan makka sirreertuu tanaa miti naan je'ansi kanii namaan dura taasisin jeella dhiifama si godhe hin jeeni akkasitti arraan tanaatuun namaa wallaana jee kute ammaan duranillee hin dhufne gana dhufu deema anillee hanga inni dhufutti tolfadheetiin akkanuma gammachuuti yaad akkaataa keenya ka duraaniisan waan irra kunne ni beeka waan na dhufees ni beeka akkasumatti innillee waa akkasin nama garaa hammaatu miti sheekallee akkasittiin inshallah amma dhufaa jira ni dhufuttiin jira naan jee irratti godhee dhufuttiin jira naan jee micoota ka dhukkubaasaniitiin daawaa wal jiraa dhufuttiin jira naan jee ni dhufa isallee waan irra geenya walumaan laallaa daawwattoota kiyya dhiifamaan isin gaafadhe nagee aanaa jira daadhaa inshallah sheekaas dhiifama gaafadheeti walitti deebina.